Abeet seenaadha. Seenaa jedhama kun baay'ee nama gaddisiisa. Seenaa jedhama. Seenaa waan darbeedha moo waanuma keessa jiramudha garuu adda naa baasaanu. Waan keessa darbame tokko seenaa jedhamti. Waan keessa jiramoo maal jedhama? Garuu waanuma keessa jira. Waggaa 26 lakkaa'ee namni biyya Arabaa taa'u jira. Jechuun osoo biyya sanatti hin heerumin itoo hin dahin itoo maal hin jedhin jechuudha. Namoonni kaanii heerumanii dahanii maal jedhanii biyya Arabaa keessa waggaa 20 hamma kana lakkoofsisu. Dubartiin tokko shamarreen tokko garuu osoo hin heerumin hin dahin waggaa 26 ulfaatu. 26 taa'uushii immoo miti. Galtee waan ishee irra qaqqabe malee kan nama guggubu kan nama boosisu dhugaa Waaqaa jechuudha. Nagaa sin gaafadheera miira keessan seene. Nagaa Waaqayyo siniif haa ta'u. Ani baay'ee nagaa ku galata Waaqaa ta'u nagaan siniif haa baay'atume. Wanti kuni baay'ee sin fayyada dhugaa Waaqa sin fayyada keessattuu warreen ala dalagdan jechuudha. Waan ani ishee irraa hubadhe egaa jechuudha. Keessattuu warri ala dalagdan waan kana caqasadha dhugaa Waaqa yeroo baay'ee ala waan dalagdanii fi galee deebi'uun barbaadu galee deebi'uu hin danda'u ani yoon galee maaliin ta'a yoo galee ganaa piroosasii ganaa maal ganaa paaspoortii ganaa maal biyya osoo jedhamu ila mucaan kun osoo waan akkasiitiin kan waggaa 26 qulqulluu teesse jechuudha. Baay'ee tokko nama aazansiisti. Wantichi fiilmii fakkaata yeroo haasoftu. Dhugaa sittiin fakkaatu jechuun obbolaan akkas nama godhu hin jettu kaati. Obbolaati guddiste waggaa 26 isaaniif jiraatte kana irratti raawwatu hin jettu. Fiilmii wayii sitti fakkaachuu danda'a. Abeet. Baay'ee tokko nama gaddisiisti garuu dulloomteettis dhugaa jechuun umurii sanarratti waggaa 26 yeroo dabalamu mee maal fakkaata namni? Anammoo waggaa 26 kana maal fakkaata dullatti ishee dullaa qabattee deemtu ta'uun koo dhugaa Waaqa. Megara seenaa sanatti isinii deema. Egaa mucaan kuni jalqaba jechuudha barumsaa amma kutaa 9tti baratteetti. Dhalattuma Finfinneematti guddattee barumsa amma kutaa 9tti barattee abbaan isaanii ijoollummaadhaan irraa du'ee ishee faana haati isaanii ijoollee 6 qabu. Ijoollee 6dha kan qabanii akka isheen irraa haasoftetti gaa hunduu durbadha waansa akka isheen haasoftetti 6dha ishee faana abbaan keenya du'eera jettee. Isa booda ergi abbaan isaanii du'ee haati isaanii baay'ee rakkinaan guddiftee mana qabalee keessa jiraatu. Egaan beektu gaa jireenya magaalaa yoo abbaa yookaan haati namarraa waan tokko ta'an rakkoon hunduma dabalaa. Obboleettiin isaanii tokko kan heerumtee jirti. Ishee bira immoo obboleettiin isaanii tokko teesse jechuudha. Obboleettiin ishee tokko kan heerumtee mana qabdu jirti. Ishee bira immoo tokko kan teessu jirti jechuudha. Isa booda mucaan isheen amma waggaa 26 biyya Arabaa teesse kuni abbaa mana obboleettii isheetiin soddaadhaan biyya Arabaatti na ergi jetti. Biyya Arabaa deemuu qaba na ergi gaafa jettuuni yoonii si erge gaariin ta'u deemuun barbaachisnaan isheen biraan ergaa jedhe. Tole jedhanii isheenis deemtee anis deemee rakkoon qabu haadhuma keenya gargaarra waan ta'eef jettee ishee isaan biraa erga. Isheen deemtee maallaqa gaar ennaa deemamu maallaqni gara mamaatiitti mitiira sanuu assaaba bara durii sana jechuudha. Waggaa 26 akkamitti ennaan yeroo biyya Arabaa jalqaba biyya Arabaarra deemeetti dhugaa ta'uu danda'a waggaa 26 kana jechuudha. Ani maal beekna yookaan sinuun dhalanne. Anillee aladheeraan dulloomtu waan hin ta'eef an aladhee lafa jirannaa sana harma hodhaan jiran yaadadha iyyuuti. Sin garuun dhalanne isin hin dhalanne hundi keessan sin kan dhaggeeffattan. Innaa isheen immoo yeroo sana iyyuu nama kutaa 9 baratee jalqabee dhiisedha jechuudha. Umurii 17, 18, 19 jedhamee irratti dabalamee naa baay'ee paaspoortiin jettee. Isheen deemtee maallaqa erguu jalqabdi jechuudha. Maallaqa isatti erguu jalqabde soddaa irratti. Booda haati isaanii kuni maallaqa barbaadde. Qorqorroo kana haareffadhaa manni natti dhimmisee jettee jechuudha. Mana qabaleeti. Manni qabalee immoo umurii hin qabani tutturanii waan ta'eef tutturaa deemu waan ta'eef
Kanaani namichi soddaan sun hin didaga. Akka isheen dubbattetti didee wante yeroo jedhu isheen kun aartee bakka an deemuu qaba harmeen keenya rakkachuun qabdu jettee hin deemte jechuudha. Isheen kun hin deemte Beeruutiin deemte. Beeruutiin deemte. Egaa Beeruutiin erga deemte iyyuu mana xalabaa sanaa immoo baatee aluma turaa turte waggaa 9 turteetu biyya dhufteetti gidduutti waggaa 9. Garuu amma sana keessatti waanuma tokko hin goone isheen. Waanuma tokko hin godhanne haadha gargaaraa turte. Manni sun haareffamaa ture. Obboleettis qabdi kan biraa jechuudha. Kan abbaan manaa irraa du'e jechuudha. Abbaan manaa kan irraa du'e ijoollee ishees gargaaraa turte. Dabalataan immoo obboleettii tokkos ofitti fudhattee turte. Egaa isaan meeqa ta'an beektu biyya Arabaa sanaa 3 ta'an. Dura tokko hin deemne. Isheen kun hin deemne. Isheen tokkos nan deema malee naan deemte jechuudha. 3 ta'anii mana kana kan haaressu garuu isaan ishee kanaaf ishee tokko akka haasaa isheetti jechuudha. Baay'inaan garuu ishee kana ishee waggaa 26 jechuudha. Isheen suni isaan keessaa 3 isheen tokko jechuudha biyya sanatti heerumtee mucaa deesseetti. Obbola 2dha waan ta'eef adda baafachuun namaan tolu. Garuu haa ta'u malee obboloota ishee 2 keessaa isheen tokko heerumtee biyyuma sanatti deessee abbaan manaa immoo baay'ee tokko waan rakkisuu fi isheen dhumti kun immoo jalaa akka ta'e gootee dhoskitee mucaa faana biyyatti gashiti. Sababii kanaan namichi inni achi sun immoo sin ajjeesadhee baay'ee iyyuu rakkisaa ture. Waggaa 2 guutuu na rakkiseetti. Ilaalaga. Biyya Arabaati illee hamma kana gootee gara biyyaatti mucaa ishee faana as ergitee mucaan ishee iyyuu guddatee yeroo lolli ka'ullee nama ishee reebedha. Akka isheen himatteetti jechuudha mucaan sun. Akkanatti jechuudha. Osuma akkanaan jiranii isheen sun amma galfamtee mitiiree tokko jalaa galfamtee isheen tokkos galtee isaan kaan immoo aluma jiru jechuudha. Tokko durayyuu alumatti gargaaramaa turte. Tokko immoo dhukkubaa Amaanu'eelii turte. Isaanumatu mataa dhukkubsee jedhanii haati isaanii gaa duuteetti yeroo dubbiin kun hunduu baxabbatamu. Haati isaanii duutee jirti. Isa booda haati isaanii ergi duutee anis abdii maaliin qabaa eenyuuf hin dhama'asii galeeni obboloota koo faana jiraadhaa jettee jechuudha. Isheen kun abdii kutattee galee biyya korattee heerumee yoo mucaallee wan'inaa kennee mucaa dahaa kana yaaddee dhufte jechuudha biyya kana. Baay'ee waggaa 9tti yeroo biyya kana dhufte dura waggaa 9 hojjettee kaatee dhufte karaa seera qabeessa immoo hin deemne yeroo deemte. Suudaanii Sooriyaa jettee akkasittiin Beerut seentee jechuudha. Amma gaa seera qabeessa hin dhaqne waan ta'eef ammas aluma dalagdi. Waggaa hamma kana immoo turte laalagaa. Eeyyama hin qabdu, paaspoortii hin qabdu, maalii hin qabdu, yeroo barbaadde ofuu galuu waan hin dandeenyeef cal jettee hojjechaa turte. Manni kun seeraan haaree kutaadhaan mana guddaa ta'ee jijjiirame waan hunduu seeraan meeshaan illee guutuudha waan hunduu jira. Isa booda ergi haati ishee duutee galee obboloota koo faana jiraadha jettee too jiratti isin himiin maalis otoo hin jedhiin cal jettee galmooftee karaa mootummaa jechuudha galmooftee galte gara Itoophiyaa dhufte. Gaafa dhufte illee beekan isheen eerpoortii dhumaa keessee itti himte. Yeroo dhaqanii fuudhan illee natti qoosan jette. Amma sarpiraayizii nu godhuuf immoo nu naasisuu fi kanatti cal jettee dhufte jedhanii natti qoqqoosanii buna naa danfisanii isa booda ani ijoollee obboloota koo warra abbaan irraa du'e sana obboleettii ishii sana warra abbaan irraa du'e sana gargaara barsiisaa turte miti jaras dhufeera jedheetan sagalee ergeefi
akka dhufanii na dubbisanii fi dhufeera jedhee sagaleeraan yeroon ergu isaaniin arguun barbaannu ija isaanii agarru yoo dhufanii dhiiga isaanii maal goona jedhanii lamaanuu ol ka'anii ilaala. Lamaan sun warri mana keessa jiranii warra biyya Arabaa turanidha. Tokko ishee dura dhaqxee tokko immoo isheen kun fuutee tokko isheetti achi heerumtee kaatee mucaa ishee faana dhufte. Amma kun sadanuu biyya Arabaatti illee wal beeku. Duubaayitti Beeruutitti illee wal beeku. Isaan mana kontiraataa hojjetu jettee dura jechuudha. Osoo hin heerumin dura lachuu mana kontiraataa turan. Yeroo mana kontiraataatti boqonnaa ba'an illee ani ala waan hin jiru ana bira dhufu jette. Rakkoo tokko hin qabnu achitti jette. Argitanii waan birriin nama godhu namatti mi'aa jechuudha. Yeroo kanumti namaa sirka galee waan hunduu baay'ee tokko mi'aa ta'uyyuu obboleetti ofii dhugaa waaqa kan biyya nama hamma kana teessee goggogdee dulloomtee yeroo dhuftu kunuunsuu qabu dhugaa waaqa kunuunsuu qabu malee ani hin beeku garuu baay'ee tokko fiilmii namatti fakkaata. Sabooda akkas jedhanii ganama isaa burumtaa isaanii dadallanuu amala dhadhabuu bakka waan ta'eetuma jedhanii mana ofii isaanii kutaadhaan sirreeffatanii ofii iddoo bulan baay'ee mimmijeeffatanii anaan immoo iddoo kutaa kotonni keessa jiru jechuudha. Meeshaan biyya Arabaatii dhufe baarmeelii shaanxaan maal keessa nam'ee jiru kutaa sana naa kennan jettee kotota kana immoo narraa yaasaa ana sirreeffadhaanis yeroo hin jedhu na didanii bakka akkasumaan wal loluu jalqabne. Fardi beetii wal dhaabuu jalqabne jarri lamaan tokkodha. Ani qofaa kooti isaan lamaan walii galaniiru. Isheen maalidha isheen amalli ishii hin ta'uu hin dhugdii hin xuuxxii keessuma bahanii isa amamaanii maali saalaanii maal wal godha jedhan sana isa faanaan jedhanii mana murtiifaatti akkas naan jedhanii waan isheen inni manneen jiru bakka. Achi osoo akkas jedhanii seerri maal godha kutaa sana saalonii faana addaan kutaaf jechuudha. Akkuma ta'etti gara kan shiitii addaan kutee gara kan isaanis addaan kutee dhimma taa'anii immoo mabraatii faanarraa kutan jette. Mabraatii narraa dhaamsanii. Achi ani immoo keen isheen tokko kondominiyeemis qabdi jettee kondominiyeemii akka isheen qabdu galmee ishii baasisee seerri erga kondominiyeemii qabaattee gadhiisi manicha jedhee mallatteessisee seerri erga akkas jedhee immoo ati jiraachuu hin qabdu si balleessinaa fuula kee balleessinaa maalii taana jedhanii natti roorrisanii jettee dhuguma immoo godhu jedhee sodaadheen gaafuma isaan mallatteessisan alatti hafee nama mana namaatti jette. Erga manaa bee amma ji'a 3dha jette. Mee maaltu isinitti dhaga'ama kanarra? Namni waggaa 26 qulqulluu dhugaa waaqa dhumarratti garuu na gaddisiiste. Otoon fooqee irraa kufee du'eera ta'ee jette. Fooqee marraa of darbadhee yookaan du'eera ta'e. Maaliif hin galee yeroo jettu mucaa dheengaddamti mucaatti dheengadda kuftee sana yaadadhe dhugaa waaqa. Argitanii? Jiraatti namni kan waliin taane gaafa du'e laphee dhaatee bu'a. Namni kamuu jechuudha. Osoo isheen achi kuftee akka tasaa ta'ee duuteetti ta'e immoo kan laphee afarfatee miidiyaarra dhiyaatu immoo isaanumadha. Hin dhiyaatu. Ija barbarreedhaan dhiqatan. Baay'ee tokko nama gaddisiisa seenaan akkasii jechuudha. Kanaaf isheen amma akkoo haadhamni abbaan hin jiru. Haadhuma sana ilaaltee ijoollee obboloonni ishee abbaan waan irraa du'e ilaaltee umurii ishee guutuu of urguftee waan qabdu baram kana kan jedhamu hin qabdu. Birrii qabadhee dhufellee fardi beetii deddeebi'utti fixee jette. Hiriyoonni koo karaa sana deemaa turan amma Awurooppaa Ameerikaa jiru too isaan faana deemiira ta'e ammallee isaantu birrii faana erga jette. Warra duraan karaa sana irra deddeemaa turan karaa Dubaay maal karaa Sudaan maal deemamee hin galamamte Ameerikaa Awurooppaa baay'ee nama gaddisiisa. Ni maalirra barattarree cal jedhanii jechuudha. Cal jettee galee deebi'uu hin danda'u paaspoortii hin qabu maalii hin qabu waan hin qabattee hurgufatta ka hin zarazzarta umarratti kun akka si maraachuu jechuudha. Otoon achitti du'ee jetta jechuudha. Of ilaala dhugaa waaqa
waan keessa jirtan baay'ee na gaddisiiste dhugaa. Osoo obboleettii koo ta'ee jedhaan obboloota lama ammallee niin qaba. Biyyoota Arabaa jiru obboloota lama. Utuma isheen waa fedhe taatee dhufte amala fafee qabaatte suusii qabaatte foon ofii ofirraa kutanii gata. Amma hodduun udaanii xiraayii jedhanii ofirraa kutan jedha Oromoon. Xiraayii itti ofirraa kutaa qubni kee kun lamaan jechuudha. Osoo tokko kee dhukkubsatee tortoreetii hin kutamu. Baqa yoo hiyyaalama yoo humnaa ol ta'e cituu qabaa hin citu taanaan garuu sakaan balleessa yoo jedhe doktariin maal goota. Obbolaanis akkasidha. Dhiiga kee jechuudha. Baay'ee na gaddisiiste dhugaa waaqa. Isin of ilaalame keessattuu warri ala dalagdan kun dhugaa waaqa. Isintu kanaaf jiru. Waggaa baay'ee caljetanii teessanii kana godhaa sana godhaa kun naateera sun naateera kun ijaarameera sun teera warri jettan baay'ee keessantu jiru. Mucaan kun amma mana ijaaramee jira, haareffamee jira. Bakka amma haati koo argiduu ta'e galiin obboloota koo faana jiraadha waan hin nyaadhu hin dhabu. Kuna jecha kana jettee dhufte. Isaan garuu unkaan jiraachisu unkaan nyaachisu ofiishii akka jiraattu hin barbaanne. Ajaa'iba dhugaa namni bineensa ta'e dhume Yesuus.